Oromoo alaabaa tanaaf OMN dagachuun hin taatu. OMNif alaabaa Oromoo tana adda baasuun hin taatu. Ergaan ani qabu ijoollee yookaan Facebookii kanarratti nama tokko ka hoggaa OMN irraa sabboonummaa barattanii Oromummaa barattanii fincila abbootiin kenna eegalan ka fuulduratti furgaase OMN. Dhugaadha qabsoo engaddan eegalle, dhugaadha qabsoo OMN eegalle, dhugaadha qabsoo Jawaarin eegalle. Qabsoo abbootii keenya hoggaa 50 bosona keessatti wareegamtoota qabsoo ABO keessatti wareegaman fuulduratti ka furgaase Rabbii gaditti Jawaariif OMN. Alaabaa tana furgaase. Oromoon terroristiin hun jedhanii sadarkaa addunyaatti namni haga ABO himatuu dadhaban ga'ee namni paartileen faca'anii biyya gandaatti wal qoodanii gandaan. Alaabaa qofa mana jala dhaabbatanii yeroo irreessaa biyya gandaa keessa uffata qofaan kararraan deeman sadarkaa biyyaatti qeerroon rasaa saafoo dhaabatee akka mul'atuuf wareegama guddaa miidiyaan fudhate yoo jiraate OMN. Nuuf seenaa qaba. OMN amma booda yooma bades miidiyaa seenaa Oromoo dhaloota dhufu bara qabsoon Oromoo furgaate as geette 91 namni yaadatu jira. Bara ABO'n biyya seenee wareegama hadhaawaa baasee Oromiyaa har'a jirtu tana jaare namni dagatu jira. Yoo jiraate nama seenaa hin beekne, nama seenaa qabsaa'otaa hin qabne, nama sabboonummaa hin qabne yoo ta'e malee namni galaasaa dilboo dagatu hin jiru, namni leencoo lataa dagatu hin jiru. Dhugaa dubbachuuf namoota yookaan siyaasaan hin bilchaatin nullee yeroo tokko aariidhaan namni gabroomee kun nama abaaraatuma oolaa amala nama gabroomeeti inni abaarra dhugaa. Jawaarinis Abiyyiinis inni arrabsan dhugaa. Haa ta'u garuu namni kana dagatu dhugaa kana yoo deebi'ee ilaale namni kana dagatu hin jiru. OMN nuuf ija kenna guyyaa har'aa kanatti ija kenna nama ija hin qabne namni OMN hin qabne. Har'a miidiyaan tokkochi nu qabnu ETV'n ka Amaara hoggaa 7 miidiyaa Amaara dalaaluu dhiisan ETV hoggaa 7 baran. Gaafa university baradhurraa miidiyaan kun homo Oromoo tokko waan Oromoo xiqqeessaa malee fiilmi irratti nama masqalii godhatee dhufu. Amantaa keessa seenuu miti kun haqa jiru argaa jirtan natti fakkaata. Warri ganama galgala TV Amaara kana laaltan baay'inaan diraamaa beetoochi warri jettan kun sirri laalamee hubadhaa nama haala isaan itti uffatan haala itti nyaatan haala wanni Oromoo fakkaatu hin jiru jennee dhiifne miidiyaa Amaara jennee. Bara nu burjaajofnee waan laallu dhabnetti jidduu sana keessatti OMN ol nu ba'e. OMN ilma sabboontotaati. Ilma ABO'n dhalche OMNif Jawaar jechuun ilma ABO'n dhalche. Ilma ABO'ti malee OMN qabsaadha malee miidiyaa qofa ilaalina qabsaawaadha. OMN amma miidiyaa to'atanii sadarkaa muummicha ministeeraatti achi keessaa mangaa jedhanii warri nurratti duulu ardha. Muummicha ministeeraa yeroo baay'ee siyaasa waliin gallu kanan beektan. Muummichi ministeeraa siyaasa isaa irraa bitadheen beeku guyyaa tokko qorqalbii isaa waan beekuuf duruma jibbean siyaasa isaa. Kanaaf Jawaar qabsoo Oromoo afoo dura dhaabbataara. Waan akka isinii dhaama qeerroon hadha sirra jirtan. Jawaarii wanni faarsinuuf waan arsit dhalateef, waan Hararge dhalateef yookaan waan ka Oromoon marti akkana jaalatuuf kutaa tokko waan dhalateef gandummaaf miti. Argitanii Jawaarii Jimma yoo dhatte dhugaa harkaa qaba Jawaar dhugaa harkaa qaba. Jawaar qabsoo Oromoo ititte tana harkatti qabee qabeenya Oromoo hoggaa 150 saamame ardhaas cadhisaa jirra malee qabeenya Oromoo bilisummaan Oromoo hanqu. Bilisummaan qabeenyi keessa hin jirre. Bilisummaan siyaasa qofa qabatan hanqu. Opidoon maal nu godhu barbaaddi okkotee duwwaa ibiddarra keetteeti marqa Amaara nyaachisuu barbaaddi. Amaarri duraan marqatee marqa keessaa nyaatee okkotee irra ta'a. Siyaasni Oromoo siyaasa gara South Africa harkisuuf deema. Abiyyi muummichi ministeeraa. Hubadhaa ilmaan Oromoo namoonni siyaasa hin beekne South Afrikaan gaafa kolonii Ingilizii jalatti caban South Africa Nelson Mandela ni beektanii mana hidhaa keessatti ummanni adii asii si baafnaa pirezidaantii si goonaa addunyaa kanarra si beeksifnaa ammaaf dhiifama jettaa jedhanii amantitti hirkisanii. Kanaaf namni amantii yeroo baay'ee namni amantii baay'ee leelluuf biyya bulchuu hin danda'u wanti jennu kanaaf wanni Abiyyiinis gaafa duraa irraa qeeqaa turreef kanaaf gaafuma inni damar iqirtaa inni jedhe kanaaf iqirtaa eenyullee hin goonanu eenyullee wayyaaneefis kan nama kaleen wariyaa tureefis dhiifama jechaan ture garuu namoota hoggaa afaan qawweetiin lafa Finfinnee irraa rasaasaan fixan ummata abbaa warraa 150 ka isaan ragaa bayan ka muummichi ministeeraa afaan ofiitiin ragaa baye they have to resettle bakka deebuu qaban. Haqa jechuun kana afaan qawweetiin nurraa fudhatamee eega biyya keenya deeffanne haqa keenya deeffannee dhugaa keenya galfannaadha. Nu kana ka barbaannu bar nu Abiyyoo achi taa'ee bulche bar Abiyyi sadarkaa hoggansaatti dhugaa dubbachuuf dippiloomaasii hojjechuutti nama jaba. Dhugaa dubbachuuf haqa namaa dabsuun gaarii miti. Garuu
ilaalchi isa keessa jiru Itoophiyummaa keessara. Itoophiyummaan sun dammoo ta Oromoo cabsite ta Oromoo mataa qaqqabachiif ta Oromoo gabroomsite. Nutti hin faarsinidha. Xiyyatanuma wal dhabbiin xiyyaaf Abiyyi kana bar. Tana qofa ka Jawaariitiif ka Abiyyi illee tana qofa kana hubadhaa ilmaan Oromoo. Siyaasni Oromoo siyaasa South Africa ta'uu qabu. Ummanni South Africa guyyaa har'aa kana gurraachi maal godha? Kararra nama saama. Albeen nama qala. Ummata hiyyeessa Afrikaa keessaa deemee achitti nagadatu. Ummata baqataa darara. Warri achi keessatti hoggaa dheeraaf biyya isaanii gabroonfate adiin kabajamee jiraata. Maaliif Nelson Mandeelaan dhufee akkuma Abiyyi kana iqirtaa'edha. Warri afaan qawweetiin gurraacha irraa rasaasaan fixee lafa dhuunfatee lafa bunaa dhuunfatee warqii dhuunfatee akkasitti irra jira. South Afrikaan biyya adiiti malee biyya gurraachaati miti. Baradhaa kanarraa mormiina nu bakka tanarra falmiin siyaasaa ta'e. Ani falmiin siyaasaati yata OPDO ichi qabu bakka tana qofa. Hanni eega deebi'e Oromoon eega aangoo qabate achirra teenneetuma Oromoon gabruumsa. Ummanni South Afrikaa guyyaa har'aa kana gabrummaan booya. Gabrummaa jalaa bahuu dadhabeeti. Faabrikaa ijaartee fi adiin biyya Ingilizii teetteetti biyya Ingiliziitti achitti hoogganti riimootilii jechuudha. Bilisummaa hanquu. Mugaabee fudhadhaa gaafa biyyi isaa bilisoomtu Mugaabeen maal jedha? Maarree biyya bilisoomnee gadhiiftanii baatanii maarree lafti ka gurraachaati gadhiisaa ka obboleeyyan kee dheen adiidha. Baradhaa siyaasni teenna asirraayi warri hin hubanne asirraayi hubadhaa. Dubbiin dubbii gandummaati miti. Dubbiin dubbii jimmatti dhalachuu miti. Dubbiin dubbii Abiyyi nama laafaa ta'es miti. Siyaasa keessatti laafaas ta'ellee osoo hin taane amaarummaa jaalata. Kuni abadan siyaasni teenna bakka tanarraayi hubadhaa ilmaan Oromoo. Kun yoo isin hin galle ta'ee deemaa baradhaa waa dubbisa kanuma. Ibalu ganda siyaasni dhaaboleen Oromoo wanta harka irraa dachaafatee akkana taa'ee gaafoonni miliqfaarsuuf duubatti hayyoonni Oromoo irraa duubatti jedhaniif bakka tanarraayi. Siyaasa jechuun aangoo qola qabattee Oromoon Prime Minister ta'ee hoggaa dhibba achirra jiraatee qabeenyaan gaafa gabroomte namni qabeenya qabu namni lafa qabu namni buna kee qabu namni lafa keetirra taa'ee qabu irra jiraatu si gabroomsa namni qabeenya qabu. Baradhaa ilmaan Oromoo guyyaa har'aa kana nafxanyatu ergata magaalaa Finfinnee keessatti magaalota Oromiyaa guutuu keessatti eentu ergata nafxanya ergata. Abiyyi maal jedha bakka akkasumatti ergamaa fi isaan akkasi qabatanii bakka irra tarqa qawween lafa sirraa fudhatamee lafa qawween sirraa fudhatame. Akkamiin dhiifama eega dhiifama jette balleessaa saniif silaa gaafatamuu qabaabe namichi qawween irraa si ari'e koondoomineemiin hadha laaltan akkanatti Finfinneetti daangatti ba'ee bareedee biyya Arabaa yookaan Saawudii fakkaatu kun yookaan Singaappoor fakkaatu kun lafa Oromoo irratti ijaarame. Hadhi kun uummanni lafa san irraa buqqee har'a eessa jira? Hiyyoomatee beelawee badee jira. Arrata akka laafi Abiyyi maal godhan oduma arginu cadhifnaa bee ija qabannee akka naman agarree. Siyaasni Oromoo kun mee bakka haga'u hin geenne xiqqoo hin geenne harkatti wal hin qabnu jenneen malee waan bilisoomne seetanii ilmaan Oromoo hin bilisoomne. Jawaar tana argaa aariin kunis keessa jira tokko isa lammataa kana mara liqimsinee hubadhaa ilmaan Oromoo kana mara liqimsinee garaa sabbataan hidhannee. Gabrummaa asirraa nu aarsaa bee Abiyyi nu keessa maal namichi kun garam deema qabeenya kenna kanatu nu aarsaa bee ilmaan Oromoo rasaasaan luka itti dhabanii mana itti dhabanii jireenya itti dhabanii. Jireenya itti dhabanii rasaasa jalaa baanii ani tokko bar ani ragaa achi keessa tokko ani nama du'a san keessaa ba'e anu ragaa ani lubbuun jira unfortunately gaafa irreessaa namni na jalatti kufe ani utaalee gama ba'e namni utaalee gaalee qabadhee ba'e namni na jala kufe har'a ba'e awwaala jira biyya keessa jira beektanii akkamiin dagattani dagachuun hin taatu dagachuun hin taatu hangam fedhe hin taatu ala bulee namni alaana kaasee beeyan biyya gandaatitti badhee bulee ragaa boo asirra jiru asirra nalaalaa ture namichi alaa nama na beeka. Kana ilmaan Oromoo asirraa hubadhaa Jawaar akka sabaatti akka Oromootti cabne akka Oromootti falmanna kanuma. Qawween cabne siyaasa san karaa nagaatiin injifanne. Siyaasa karaa nagaatiin injifanne san karra itti godhuuf xiqqoo tasgabbii barbaachisa. Tokko Dimokiraasiin dhufe dhanii isaan waamanii miti dimokiraasiin dhufe san itti garsiisuuf tasgabbiidhaaf teennee laalaa jirra malee waan bilisoomne isinitti hin fakkaatina. Gaafni Oromoon bilisoom gaafa faajjii isaa Finfinnee keessatti seera constitutionally gaafa deebi'e bilisoomna nuti namni tokko hogganaan tokko yookaan Jawaar isaa ta'u abbaan fedhe Abiyyi haa ta'u lammaan fedhe bakka har'arraa bilisoomtani qawween na harka jira ammarraa takka yaaddeeyna deemaa mana galaa yoo rafuu eddanii galtanii abadan ija ila rafuu miti. Ijatana limsannu ijatana akkan sekondi tokkoof limsannu ilmaan Oromoo hin dagatina sekondi tokkoof rafuu miti limsannu gaafni Oromoon bilisoom
gaafa finfinneen handhuura oromiyaa ta'uu beekame heeraan abbaan barbaade haa bulchu. Abiyyi ilma Jimma dhalatee miti Tigreen abbaan barbaade nafxanyaan deebi'ee Biraanuu Naggaa haa bulchu. Constitutionally cabne constitutionally deeffanna kanuma qabsoon oromoo kana ka falmannu afaaniin osoo hin taane waraqataan falmanna heerarra maal jedha waraqanni gaafa sani amma maal nuun jette oppidoon isa san walii gadi cafallatteeti nama dantaa murna oromoo Abiyyi akkamii amana fakkeenyaaf qalbii siyaasa Abiyyi warri hin beekne baradha Abiyyi akkamii amana oromoo martuu saba Itoophiyaa kana wal fakkaanna nuti tokko maaltu nu ilaalcha amantii qaba ilaalcha Neelsan Maandeellaa mana amantaa mana pheenxee godhatte namni marti tokkocha namni marti ilmaan Yesuusiiti oromoo ta'ee amaara ta'ee hin jiru dhugaa yes kanan amanaanillee bara dhugaa garuu Jarman dhattee Jarmaniif Xaaliyaanii wal fakkaatan adii jarri lachuu lakki nuti tokko jedhanii daangaa walitti dabalatanii jiru addaan masmara qaban jechuu masmara garagaraa qaban jechuu Kanaadaaf Ameerikaa walitti jetaa bifaa wal fakkaatanii adimat Ingilizota irra jira sanuu gosa tokko irra jira baay'inaan French fi Quebec isaantu irra jira walitti dabalan namaan jenne isaan kuni dantaa hegeree ilmoo oromoo waan ta'eef ilmi oromoo qal'aan siyaasa kana hubachuu isin irra jira. Okay? Nami tokko waan Jimmatti ni dhalate waan yookaan lammaa ijoollee Wallagga dhalate maaliif akkana rasaasa wareega dura dhaabbatti? Maaf akkanatti lammaa dura dhaabbatan mee lammaa Wallagga dhalate maaf akkana dura dhaabbatan akkanatti? Lammaa caala bar Jawaar gargaaru ijoollee Wallaggaa guyyaa har'aa kana. Waay? Waan falmataniif alaabaan tun haga ila alaabaan gootonni kumaatamni jalatti kufe heeraan filannoodhaan ummanni oromoo lafa isaa irra haga dhaabatu oromoon abadan hin bilisoomu naamana ila kana qabsoollee ni dhaabataa homaa bara nafxanyaa bara qawween asirra nu taa'anii abboota kenna rasaasaan lafaa fixan qabsoon oromoon dhaamne hin dagatinaa seenaallee hin dagatinaa bara nama nuu qabsaa'u dhabnee namni hagaa namoonni baratan qofa oromummaa duubatti hambisanii oromoo duuba hambisanii barnootaan duuba hambisanii mana barnootaa irraa dhoorkanii hayyoonni gaafa san baranne jedhan ka biyya bulchu qaama biyya bulchu keessatti hirmaatan ka akka Kololee Alamuu Xiqqeessaatiif ka akka Taaddasaa Birruu Maammoo Mazammiriif Hayilamaariyaam Gammadaa as bayaniiti nuti oromoodha gaafa jedhan qabsoon oromoo gaafsan furgaate gaafsan wareegamni waaqoonfaa baasaa bayan wanti waaqoonfaa falmataa bayan gaafa san bifa jaarmaatiin as bahuu eegalte jechuudha. Baradhaa ilmaan oromoo as bahuu eegalte gaafa Taaddee Birruu itti makame qabsoon oromoo furgaate jechuu daran oromoon mataa ol qabatee jeneraala qabnaada. Kamaalillee akkasuma furgaasee ture Kamaal Galchuullee waan wal fakkaatu jira Taaddee Birruutiin. Qabsoon isaa xiqqoo duubatti deebite malee oromoon gaafa Kamaal Galchuu waraana cabsee ba'u maal jedhe oromoon kumaatamni jeneraalli ba'ee jedhee abde gaafa dukkanaa san Taaddee Birruu laalaa bara dukkanaa san cabsee achi keessaa baanaan oromoon kumaatamni ka qotee bulaa qotiyyoo ka qotu dhaabeet waraanatti makame jechuu qabsoon gaafa san furgaate gaafa san abdii kutatte naftanyaa baradhaa wanti seenaa baradhaa wanti kun seenaa gaafa Hayilamaariyaam Gammadaa odaan tun asaabaatu wanti oromoo bakka bu'u odaadha oromoon gaaddisa jala walgaa kuni mallattoo faajii keessa galuu qabade mataa keessa gaafa yaadu eegan mataa keessa tumanii ajjeesan Hayilamaariyaam Gammadaa waan odaa Hayilamaariyaam Gammadaa bee nama sirna tajaajilaa ture Haile Sillaasee tajaajilaa ture kana baradhaa ilmaan oromoo wanni hadha Jawaardee garuuf namni wanti kumaatamaan akkana Jawaariin akkana harka qabatuuf dantaa isaatiifi dantaa ofii fi dantaa keessan falmatta malee Jawaariif waan falmattan sitti hin fakkaatina dantaa oromoo falmachaa akka jirtan hin dagatina ammoo dantaa qabsaa'otaa falmataa hartan akka ta'an hin dagatina ammoo dantaa wareegamtoota qeerroo alaabaa tana qabatanii boolla galan alaabaa tana qabatanii waan yaadadhu keessa gaafa irreessaa san 2016 ijoolleen giincii alaabaa tana qabattee akka weelliftetti waraanni duuka bobba'eet namni oromoo tokko maaloo ija kiyyaan waan arge ija kiyyaan bushooftuu addabaabaa irratti rasaasan ta'umate ka ija kiyyaan arge kun ka ija kiyyaan bakka aan jirutti maaloo isin fixanii harkaan alaabaa matana gaddeeffadhaa waan feetanis jedha ala gadin deebifnu geeraraa ture ilmaan oromoo warri hadha faajii tanatti qoostan argitee faajii tana qoosaa namoonni tokko alaabaa shaneetii alaabaa waanuma badee halkanuma takkaan biliqqettee lafa buute isin fakkaata kreditiin hardhanu falmataarru faajii kenna falmachuu waan itti wareegamne falmachuu oromiyaa tooftaan deeffachuu isa falmannan kun haqa lafa jiru eshi haa ta'u dimo federaalizimiidhaa biyya addunyaa kun sa irraa gadi cabnee bar waan kaayoo wareegamtoota irraa gadi cabneeti be federaalizimii buu jechuun gadi cabneeti biyya wanti caaleen jiru beela biyya haga Eertiraatii miti hanga Jibuutii biyya qabnaafi
نبيا نما ولتك أمنان كتامتي برشقو كنا قعدتك أباف نمان ولتك بنا كنا كيسر بنا كيسر نما ولتك أجافي قبار وان كتامتي كنامات يولت كناما يولد كنامان نما ولك أبدا قبان أبدا شابستي أدم فرد بيجك أبجتون كوني كيا جتون تشتين كون كيا كأنه تلمتي دولار بحسه بيت كيا ماله إنه لين قرأت منا كنا كيسا كاي قته قاف نجيب بيسي فورك قته ماله إنه لين قرأت وبليس كبار وبليس كي أسيت تنكنو أمريكان جروانته أبصون دنتا أورمو أكاسي بيكتا إذا دورت أبتة تانان وريكم تو تدورت أبتة كيرو دورت أبتة جدا تقول يا رجال خنا بيكو إسمبر باجي أو من دورت نموني تكو ماليان جوار إتينا مال إتينا جوار مي أبي مال إتينا مال كبا مالينا أبصوا كنا بريسان تورت توجته وقادو بتشوف جوار فات تورت توجته أو فيديو كسان أسباسه اسم تور أجامتك أباس دركات دنيا هير أم مجرو كنا قدي صوت قدي أم نورميا جرجرة أفرتي وان جوار جرو سنينغلو مكايو جسنو أكنورة تنجنة تجسنا أكنو طولو تجسنا مكايو جسو جالن أبا تكرانة مرتبو بين سرجسا صوت جسنا تكو موني سياس نقل حد ما كونستيشن أم مجرو كنا دانه كون كاتيجريتي إذا نو أورميا جرو رجال جور هالكان تكوچا إسامرا سنتريت أسفني غرا غراچا لين جولا دافا يوي مالي چدي سن أكن منا غري ميرم دي ساول قبساي داوود فا ما چدي سن غيار داكا وامبي كنيف چدي سن إرا وامبي كنيف جارا بانا غافا ما چدي سن غلاسا ديل بوفا ما چدي سن همبي كني وان قبساري وام منا بانيف they know it إلا لا همبي كني مرونيس كباجا قبا أورومودا غيام ما كردا كرات كباجا قبا بوسونا تاغلا جريغد اتاغلو مرغيسات كرات مودته غرو guyyaa har'aa kana oromoo maaliif nuun jedhan taayyee danda'a maal nuun jedhatu taayyee boggaalaa maal nuun jedhatu amaar oromoon xiyyiitiin takka yoo dhukaate hin baqataa maal nuun jedhan ni baqataa abiyyarra isaan nu arrabsaa ni baqataa oromoon kun baqatee miidiyaa warri biyya alaa deebee dheesse akka 91 qabsaa'onni wareegama fudhataniitiin lafeen duddaa caccabee lubbuu isaanii baafatan san amma akkasitti baa jedhee warri yaadiyoo jiraate oromoo har'a biyyi itti baqatullee hin jiru biyyi itti baqatus itti wareegamus oromiyaa keessa biyyi itti wareegamu waliin dhuma malee oromoon bakka takkatti dhuma malee sumaaleen dhaqu keeniyaan dhaqu kun isinii ifa ta'uu qaba ilmaan oromoo kun isinii ifa ta'uu qaba وريني هرنا قويا هرنا جوار كينيا دكا أمريكا ديبيا وري جتني أدن وريني مرون أوروميا كيس وري جمال إيه سنكو قبضة أونر قويا أوروميا كيس دوتي ساني أوروميا كيس ودا كينيا دكا هرنا قويا هرنا خنا نامنا من أورومو كيست أجيب فمانيس أورومو مان يو سياسة ما ديمارو كنا سياسة أوبيديو كنا نسته من أورومو كيس وري جمال أما بود أورومون على أبتة على دوتا أكسره منا كيسا بيه على منا فلمتو منا كي كيسا تحقق كي كيسا وريه جماعة كبسون أورومو تانا غرت تكو غرت دا كنتر غرت دا يجولي نزلا يجولي جمّا مكا أرسي يروبا يه ميديا كي جل هندوفينا يجولي سبونو مان كم نجولي سياسة نبي هندوفينا إسني همه هقالا مدرو إسني نجل هندوفينا أني بربادو يلي إسني همه مالف أتي أوروميا فلمتا mucaa arsii mucaa wallaggaa mucaa jimmaa maal jechuu kun hanga mee of taajjabaa biyyaan of waamtamoo kutaan of waamta namni wallagga dhalate tokko wallagga kutaa itti dhalate naannoo irraa dhalate yes eenyullee ganda qaba ka jimma dhalate jimma dhalate arsii dhalate ka ittiin of waamtu oromummaan of waamta biyya qaba biyya oromiyaa jetta malee arsiin jettu yookaan wallagga jettu amaarri maaliif amaara hin jenne maa gondar hin jenne maa Itoophiyaa jetti kun maa isin hin galle mee xiqqoo achi fageessa xiqqoo isii mee xiqqoo masii xiqqoo fageessa mee ilaala manarraallee namni bar waa saalfatan manarraa siiqa hanga kutaan deebitanii walla rabsitan ka wallagga jirtu maqaa arsii baafattee wallagga maa faarsine siyaasa jechuun akkas bilchina jechuun akkas beekaa jechuun yooma miidhamte namni kutaasa yoo arabsite maqaa arsii sabboona arsii jettee maa wallagga faarsine gootota ilmaan abishee garbaa maan jenne ilmaan maan jenne ka wallagga jirtu ilmaan nan dhiigammadaa maan jenne akkana kun akkam isin dhagamuu dideeti arda siyaasni amaarri godhu maal jetti miidiyaa kanarraa amaarri nama meeqan maal jedha amma wallagga afarsii wal fixanii jawaar yeroo dhiyeenya kana keessatti hin du'a opiidiyoon akka maal jechu kun isinii hin galu moo akkami isinii himna akka itti dubbannu wallaallee cadhifna akkuma nama agarree amantii waliin qooti warri amantii deemi amantii kee hordofadhu rabbi ittiin situ dhaqata isinii himne Oromoo yoo taate oromummaa falmadhu amantii yoo taate deemi amantii falmadhu namni seelaa dhuga amantii yoo taate musliima yoo taate arabni falmata ortodoksii yoo taate raashiyaan falmatti peente yoo taate ameerikaa kanaadaan sirra garagalee falmata
amantii namni falmatu baay'ee hindi Trump on ofaa falmata hindi cinaan muslima arabni guutuun falmata muslima tutte oromummaa kee namni si falmatu hin jiru oromummaa anaaf isintu falmata malee alaabaan tu yoona jalaa cabde te onnoon tokko dhufee arabni tokko dhufee yookaan paakistaaniin tokko dhufee yookaan pheenxeen tokko laandanii tokko dhufee inni hojii maqaa waaqaatiin alaabaa tan ol qabinaan hin jedhu oromummaa walitti qabna amantii garagara qabna kan akkasi beekadha kanaaf warri kutaan ebaloo akkasii ortodoksii irratti sorri dultan ortodoksii irratti ilmaan oromoo mee ijoollee shawaa kan wanti dinqisiifadhu dhiifama naa godha ani namallee baay'ee ijoollee shawaa hundaa miti ijoollee keessattuu gara jalduu kana wanti dinqisiifadhuun Hini beeku waan godhu ni beeku dhugaa dubbachuuf sabboonummaas qabu. Gaafa ortodoksii Oromoon tuqu irra deemti qeessota Amaaraa jettee sabboonummaan kana kun oolan. Oromummaa durfachuu. Amantaa eessa nama sirraa mulqu ija as keessaa si fuudhanii mataa keessa. Oromummaa garuu oduu ati argitu sirraa mulqanii alaabaa kana sirraa mulqanii si qalan. Gaafa oromummaan kabajame amantiin isa achi keessara aadaan achi keessara biyyi oromummaa keessara. Gaafa oromummaan laaffatte baduuf deemtaati na amani. Baduuf deemta. Gaafa nabiyyiin dura dhaabbadhu gaafa opidoon jalbaaba godhattee ka salaata takko argeen been. Gaafa salaata jarri kun isin yaadattu. Ni yaadattu mi gaafa narra duulaa ture namni shaneet waan beekuuf waan isaan godhan kana waan arguuf ibe. Nuti Oromoon qabsaa onni ganama nu amantii waliin qoonnu. Magarsaa bariifa abboomaa mitikkuufa maqaa isaanii dhawoo taate magarsaa barii arsi dhalate nama sagureeti dhalata sagureeti. Anaalee muuf bilbilootti dhalate ber. Saguree fi saguree fasallaa boqojii jidduu dhalate. Hogganaa abaa'oo duraati magarsaa barii. Abboomaa mitikku wallagga dhalate maa boolla takka wareegaman. Boolla tokkochatti boolla takkatti wareegaman. Addan baanu jedhanii. Isatu si quuquu qaba malee wanta hadha nama Daawud akkas jedhe nama lubbuun jiru miti. Kalaaluu qabdan wareegamtoota oromummaa si barsiisanii oromummaa barsiisuuf lubbuutu bahe nama ati oromoo namatti himuuf lubbuutu bahe. Beeka. Lubbuu tanatu bahe sitti himuuf ati oromoo sitti himuuf ganda keessa deemu sitti himu. Ani yeroo tokko bar namni leencoo komachuu kii of taajjaba yeroo tokko dhaloota ammeedu kana yoo laa hin saalfadha ofis saalfadha hin qaanfadha. I feel shock. Bara dukkanaa san bara namni ka bara reebbee waggaa 26 ka dabtaraa wal arge. Beek kanas hubadha ilmaan oromoo. Siyaasan nu hanqataa siyaasa baradhaa. Warri kutan siyaasatu nu hanqata. Sinima oromoon siyaasan nu hanqata. Kanaaf nu tuffatu diin. Gaafa siyaasaan bilchaanne maa waan godhuun jira beekna. Kana bilchaadhaa siyaasaan. Oromoon adda abiyyi ka jimmaatii miti. Abiyyi wanni jeeqnuuf maal abiyyi malkiin eenyu gadi bareeda bar. Dhaabichaan bareeda. Dipiloomaasiin haala itti dubbatu bareeda bar. Maal turraa nu qaanse bar. Mee eenyu gadi. Miti. Sabboonummaa Oromoo lubbuun itti wareegame hin caalchifannu garu. Abbama fedhe sammee kanarraa gadi yaabu. Nama alaabaa tanaan nu dhufe nama alaabaa tana xiqqeessu. Nama Oromiyaan hin jirtuun dalgaan nutti deemu. Eenyuun illee hin feenu ilmaan Oromoo. Hin eebjotina. Jawaar nama ni du'a. Abiyyis yeroo isaa fixate ni du'a nama hin du'a nama ilma namaati. Barri hin dabra. Siyaasni faashina ni dabra. Seenaan garuu hin dabru. Baradha. Seenaan hin dabru. Seenaan alaabaa tanaa onnee fi ilmaan Oromoo kumaatama keessatti waan dabru isin hin fakkaatin waan dabruu miti kun. Kun miyaaloo carqii isin fakkaachuu danda'a. Yes carqii dhugaa. Kalariin kun faajjiin kun onneef dhiigaan ilmaan Oromoo osoo rasaasaan akkanatti wadalaman alaabaa liqimsanii nyaatanii. Nadhii gammadaafaa guutamaa hawaasa Oromiyaa keessatti wareegaman battala. Biyya Oromiyaa keessatti wareega lubbuu eebbisaa addunyaa lafa irra harkifaman. Okay? Seenaa abbaan du'u seenaa hin du'u seenaa kana tissuuf qabsoofta malee nama tissuuf miti kutaa tissuuf miti. Kun qaanyiidha. Nama qaanfachiisa. Nama tokko wanti irra duultuuf abiyyi har'a edanumaan ol ka'ee har'arraa gaafin qeerroon itti wareegame. Qeerroon 5,000 itti wareegame 30,040 ol itti kana bichaa miti ka abbootiin keenya itti dhuman rasaa itti biqilchuuf kaampii keessatti itti wareegaman rasaasni itti roobe ka amma kalutti murame. Deebiin isaanii ni deebi'a odoo jedhe ana namni dura abiyyi faarsu. Ana namni dura na amana. Ana namni dura ana dhiifama gaafadha waan godhe san maraaf. Waan isaan isa qeeqe san maraaf dhiifama gaafadha. Luka isaa irra kufe. Kana yoo godhe. Nuti Oromummaa dhiigaan tokko taaneetu falmannee moo dadhabne. Tokko taaneetu diinni nu diigee amantaan nu qoodee gandaan nu qoodee naannoon nu qoodee moo dadhabne alaaboon hagardaa gabrummaa wal nu yaachifte. Ciccinneeti miti. Opidiyoon baduuf kana isiniidhaan ilmaan Oromoo opidiyoon baduuf isa dhumaa irra jirti. Karaa lama qofatu jira. Karaan qajeelaan ka Jawaar qofa daandii Jawaar qofa hordofna nuti.
ammallee daandii jawaarii fi daandii qabsaa'onni kaleessaa irra dhufan qofa kana hubadha abiyyi namni marti wal fakkaataa waliin cunqurfamnee amaari waliin cunqurfamnee bakka walumatti nyaannaadha akkanaa bar no nu kajechaarru amaarri nyaatin hin jenne amaarri oromiyaa keessa hin jiraatin hin jenne nuti guyyaa tokko hin jenne nuti garuu oromiyaa finfinneen ta oromooti heeraa murteessii dhabre kajechaarru ani Minnesota jira Minnesota as ollaa kana Chicago ollaa isaa jira okay asin Ohio ni sin jira Ohio I think ni fagata Chicago ollaa isaa jira Ohio ni jira naannoo kanatti alaabaa mataa of danda'e qabani seera mataa of danda'e qabani jarri kun maa wal dhabuu dhabe kanaaf bilisummaa kan dhoorke gandummaadha bilisummaa kan dhoorke gandaan jaaramuudha warri nuun jedhu oromummaa balleessuuf sirna duriitti balleessuu fi aangoo dheereffachuuf waan ta'eef nu kana dura dhaabbanna jechuudha kumaataman wareegatu itti ba'a malee ila hin milkaa'uunti kun kaleessa hin milkoofne har'aa miti kaleessa milkoofne har'aa miti hin milkoofne opidiyoon alaabaa abbaa gadaa duraan kalari isaan beenne ka huddoo ol gara galchite amma gaggara galchitee gurraacha diimaa adii dibdee nutti fiduu hin dandeettu okay hin dandeettu moraali illee hin qabdu nutti fiduu hin dandeettu nu kanaan hin sobamnu alaabaan oromoon kumaatamitti olii galu alaabaa tana gadi dhaabbatee faajjii isaa kabajaan buna qabu Sumaalee gurguratee caatii qabu Sumaalee gurguratee qamadii qabu Keeniyaa gurgurataa waan barbaade baafataa sabaab sablammii wajjin nagaan jiraachuu feena nuti yoo federaalizimii taate lakki hin jiraattu ati hin qabdu Oromiyaa walitti qabna Gondariin kophaatti nyaanna nama siin jedhu guyyaa har'aa arguu dhabeeti abii siyaasa kana waay nama Gondariin kophaa isaa qimaantiin irraa fixaa Oromoon namni tokko ka suuqii qabu an hoggaa jaha taa'e bi Amaara keessa hoggaa jaha natti nimtanii Baardar hoggaa jaha taa'e hoggaa jaha baradha achitti barsiise nama bakka Oromoon suuqii takka hin qabne bakka Oromoon namni tokko achi keessa hin jirre bakka Oromoon yuunivarsiitii baratee biraa deebi'u kophaa nyaateeti Finfinnee si waliin nyaadha Jimma dhufee buna si wajjin gurradha yoo jedhu sitti hin dhagahamu nu kajechaa jiru ka itti wareegamnuuf illee kana ilmaan Oromoo hubadhaa ebalu qanna'ee ebalu akkas ta'ee ebalu qanna'ee maali qannaa maaliif wareegama ilmi namaa qabeenya isaatiif wareegama qabeenya nu qabnuuf wareegamna isa kana wareegaan tikfannaadha irra jiru kanuma wanti nu dhabsiisu kanuma waan bira tokkollee booddara kenne tokko hin jiru opidoo jidduu wanti agardaa wal dhabsiise qabeenya keenna saamsifte haqa keenna nu eeguu dhabde ergamaa taate diinoo jira lafarra Finfinnee akka itti deebisan dhabanii akka biratti itti bara opidoon Oromoon maal jedha deebisiisi eegaa jira akkana taa'aa jira namni waan nyaate liqimse akka eessaa fidee deebisu mee ka gurgure isaanii bi amma bee yeroo tokko baan wayyaanee gurgure yoo jennu saala isinitti haa ta'u nama maqaa Oromootiin bakka bu'eetu gurgure kanaaf abiyyi ilaalcha amaaraa qabaa nurraa dhaabi opidoollee amaaressuuf sabboontota ilmaan Oromoo achi keessaa rukutaa keessaa cinatti moggaa dhiibaa caffee Oromiyaa naftanyaa afaan Oromootiin baratan dubbataa ture tanaan durallee irra deebi ammallee naftanyaa afaan Oromoo barataniin to'adhee caffee Oromiyaa harka dhoofsifadhee bakka Oromoon fedhee jedhee deeme yoo ta'e we will not afford that san irra hin bitannu beek kaleessas hin bitanne ardhallee hin bitannu borus hin bitanne siyaasa kana nu gaafa lammaan as ba'ee lammaa Magarsaa Waaqoo gaafa ati dhugama ilma Oromoo sabbeenticha gudeedaan dhalate gaafa taate ilma Oromoo taate arii achi keessaa abbaa fedhe haa ta'u kutaa barbaade muka itti naqee achi arii gaafa jennuun lammaa waan gola kenna dhalateef miti lammarraa maa akkasitti hin dubbanne fakkeenya amma lammarraa yoo dubbadhe eeggataa dubbadhe maa akkasitti hin dubbanne akka abiyyi irraa dubbadhu maa lammarraa hin dubbanne ani maa akkas irraan dubbadhee hin beeku lammaa yoo qeeqillee akka opidootti wali qabee cafallaqee qeeqa malee kophaatti lammaan akkasii qeeqa dalagaa isaanii kakaleessaatiin qeeqa malee maa akkasitti irraan dubbanne lammarraa akka abiyyi irraa dubbannu kana waatu irraa ifa waan ta'eef waa irraa argina waan ta'eef bira okay abii homaa irraa dhabne laallee gara nagargalchinee deeggarreellee kanuma laallee irraa dhabne Oromoon abdii kutatee abdiilleen kutannee meeyin ennaa eessaan nu edaa namichi kun jedhee harka maratee taa'aa jira malee qabsoo isaa wallaaleeti miti abiifaa wallaalaniiti miti jawaarfaa wallaalaniiti miti kanaaf tooftaan deemna namichi gaafa inni amaara lakki tooftaa miti isin jechaa turan namichi goma garaa isaa keessa jiru dubbataa tooftaa miti tooftaa yoo ta'e tooftaan dabareera amma tooftaan yeroo tooftaan dabreera muummicha ministeeraati federaalizimiin ardhas borus itti fufa Oromiyaan jabaattee paartii jabaan hoogganamti daangaan Oromiyaa taciicitte ni deebiti direedawaan Oromiyaa jala galti Finfinneen handhuura Oromiyaa heeraan seeraan mirkana kana qabsoon kenna kana borullee iftaan illee kun waan adda dhaabatu kun waan wal lufaa jawaare Finfinnee gurgura taanaan ana takka irra duulu dura kan irra duulee qucee qabu ana kun dantaa Oromoo malee dantaa nama dhuunfaati miti dantaa ilmoo keessanii dantaa dhaloota dhufuun malee dantaa nama lubbuun jiruuti miti kanaaf
dantaa oromummaa falmadhaa ka jedhu ergaa qaba. Sabboontonni OPDO keessa jirtan OMN gaafa biyya alaa biyya deebee biyya jiru ani LNB buusanii rasaasaan dhaanii fixaa turan. OMN nuu qabsaawa ilma Oromoon dhalche gudeeda Oromootiin miidiyaa dhalate. Miidiyaa yeroo duraatiif Oromoon gudeeda isiitiin dhalfattee miidiyaa dhiibbaa fide. Miidiyaa qabsaa malee OMN akkuma yookaan akkuma OBN san akkuma diinni dhaabee gaafa kaan boqqoolloo meetira masmaraan facaasan jedhanii qamadii booyii lama wannoon agarsiisaa 3D Max software agarsiisaa turtan. Ni beeka bara achi keessatti dalagee bara. Internship bar radio tabi'a bayani OBN keessatti. Tasarraafaatu na train na godhaa turani. Yoo dhugaa wali himne. Ni beeka waan achi keessatti dalagan haga tokko hin beeka be. Booyii lama software wali qaxxalanii akkuma kunoo namni Photoshop hojjetu namni booyii lama masmaraan qamadii akkamiin facaasa. Hektaara 5 jedhanii lafa nutti dhalanne keessa yoo gabaasanii ollaa kennan jiru. Ganda sanitti hektaarri haganaa qotamee jedhanii karaa itayyaa kana yoo gabaasan argina. Jetti ijoolleen yuunivarsiitii barsan abeessoba qayba kiyya dhufe qayee kun dhugaa jiru. Kanaaf akkasitti hojii deemuu hin dandeenyu. Nuuf OBN fi OMN ija bitaatii fi ija mirgaatii miti. Kana jala akkana underline godha. OBN miidiyaa dhaabaati. Miidiyaa OBN jechuun miidiyaa dhaaba OPDO'n jaarrate puppet of OPDO. OMN garuu akkasii miti. Miidiyaa dantaa sabaa quuqama sabaa dubbatu malee paartii ijaarratee paartiif dubbatu miti OMN. OBN media party kun Amerika kan le fena bil namashan nama kudhan dimdi malala mo ummata oromo kan nuti tokko kotta wali makamna jettani qabso akkuma haajaa godhu akkas haajaa namni gootan hinjiru namni barateega oromo tuffachuu keessa xiqqoo dubat deebi'a OPDO'n oromo tuffatanii oromo kun booyee managalaa homaan fidu oromo kun gabrooma homaa itti mul'atu nuti beenne hoggana funduratti ifa qabu ifti keessan waan takka dukkanaa wanti isinaaf hojii tokko illee hinjiru barnoota taate isini ol qabna isini himaan nulle namni media kana namni barnoota sadarkaa OPDO keessa jiru gadi namni qabu jiru nama hagaa yoo taate malee. Qubee afaan Oromoo seeraan eegdaniin barreessitan. Wanni isin gabaastan waan it's unrealistic waan dhugaa irraa fagaate. Waan ta'eef kun borullee walitti nu naquuf deema. Kaleessas wayyaane wanti wal nu dhabsiise dhugaa Oromooti. Har'allee immoo dhugaan Oromoo hagan deebinetti abbaan feete achi taa'i ila kutammaan barbaadde achi taa'i. Amma beelala namni gaafa gadi caccabu maal jechuu eegal siyaasa Oromootti hirkate ani bee waanannoo ta'ee fi ani bee anjimma ta'ee fi Jawaar isin himee be gaafa samni siyaasaan kufu jilmaa gurgurachuu dhiisee gandaggala maaliif jilmaa chirchaaroo gattaa jedhe dhugaa jiru san ani waan bee ganda san ta'ee fi ani bee waan arsii ta'eef na dhiibani ani waan anjimma ta'e hin dalagoonte akkasii Oromoon guyyaa har'aa waan waloo falmata abbaan barbaade ati competitive taate ani isin hima goleelee Oromiyaa keessaa ama presidential system wanti jibbinuuf Oromoon kun ganaa jira. Oromoon qabeenya isaatti hin deebine Oromoon abbaa heerri kun gaarantiin qabnu. Heerri kun gaafa jabaate presidential system illee ta'u rakkoo irraan qabuun. Heerri kun yoo jabaate heera akka Ameerikaa yoo ta'e heera hoggaa 800 hin cabne yoo ta'e rakkoo irraan qabuun. Har'allee bakka heerri hin jirretti amalaan presidential system jechuun biyya Ameerikaa kana prezidaantiin bulti. Waa baradhaa ilmaan Oromoo. Chicagoon state of danda'e heera of danda'e. Abbaan barbaade dhufee Chicago diiguu hin danda'u. Abbaan barbaade dhufee Washington maybe state hutiidha isin state allee miti. Maryland diiguu hin danda'u. Ohio diiguu hin danda'u. California diiguu hin danda'u. Abbaan barbaade samii kutaa barbaade dhalatee dhufe. Heerri ijaarame waan ta'eef. Nuti Oromiyaa keessatti seera keenya diriirfannee constitution hin cabne yoo ijaarranne. Itoophiyaa keessatti abbaan barbaade Amaarri yoo dhufe constitution hin jigu ummanni hin jissu qophaa'eera waan ta'eef namni itti wal falmu hin jiru amma Ameerikaa kana namni seera deemee seera kana wannoon gazaggazu hin jiru Trump dhufee yoo seera bu'e seerri qucee qaba dhufeetuma abbaan alangaa heera cabsitee qucee qaba ati pirezidaantiidha gooftaadha qawwee fi mootummaan garagara qaamni seeraatii fi mootummaan garagara qawwee qaba amma Trump yoo bakka kana qeeqe mucaa kana naqee kanuma kana dhabamsiisa jechuun hin jiru akka siyaasa OPDO fi siyaasa wayyaanee achi teettee likkii isaa himtee haga asii barbaadu liqimsee barbaadu immaan boo'ee deemuu danda'a. Heerri kasisi qabu yaadaammaa falmitee osoo hin taane wanjala yoo hojjette heera yoo cabsite qofa. Oromiyaa keessatti heera akkasitti bakka hin dhaabannetti. Bakka Oromoo irratti har'a Finfinneen keetii miti siin jedhan irratti heera kana jissa namni jettu ati nama mataa fayyaa hin qabne nama xiqqoo siyaasa addunyaallee nama hubanne nama seerumallee nama hubanne fakkaata. Namoonni hedduun hin arganii kana xiqqoo mallee hin arganii jedha yeroo tokko ani bara. Kanaaf heera amma jiru kana kabajameeti fooyya'ee gadi dhaabata wardamee heerri.
Gaafa san booda pirezidaantii Oromiyaa keessatti ani kutaa barbaade haa dhalatu abbaan barbaade gandatti hirkatee akka deemuun barbaaduun arsitti dhalatee walla mirga isa kompiitaanti ta'ee Oromummaa sabboonummaa qaba taanaan Oromiyaa keessa injifatee mo'ata. Nama akka Jawaar kana taana. Pirezidaantii sooshaal siistamii gaafa Oromiyaa ijaarre sirna amma isa Opidoon odeessitu kana dhufna. Wanti hundi sirna qaba steeppii qaba. Opidoon steeppii utaalchitee nu cabsuuf jilbatti nu cabsuuf miilli lama gubate sadaffaan naafa jedha Oromoo yoo mammaaku. Miilli lama gubate sadaffaan naafa. Naafa ta'u malee homtuu waa bu'aa wayituu hin qabu. Kanarraa dubbanna ilmaan Oromoo wanti asirraa nama nu qeessisu namallee nu dallansiisu asirraa miidiyaa kanarraa waan kana nu hubadhaa. Waan kana Oromiyaa diiga namni jedhu abbaa kutama barbaadee haa dhalatu kutama barbaadee haa dhalatu. Oromiyaan nuuf yaadannoodha yaadannoo qabsaa'otaati. Oromiyaan nuuf yaadannoo nadhii gammadaati. Oromiyaan nuuf yaadannoo eebbisaa addunyaati. Yaadannoo Hayilamaariyaam gammadaati. Yaadannoo jaarraa abbaa gadaati. Oromiyaan nuuf taphaa miti. Nuuf tiishartii kaleessa ofi dirruu miti nuuf Oromiyaan ija nuuf. Namni ija hin qabne deemuu danda'a? Hin danda'u. Oromiyaa dhabuurra wareegamuu nu wayya wareegamuu filachuu wayya Oromoon qabsoo isaa tazurii isa deebee wareegameetuma baratti bilisoomittis bilisooma malee. Qabsoon Oromoo duuba deebitee amaarri wachee warri kaleessa bar karra cufatanii mangada zaggu konya mawxaata alchaalne managada alchaalne warreedhaa ture bar kadhaa biyyi fidee beeta mangistii keessan namicha qomaataa akkana kaa'e sammara obsinee cadhifnee obsinee garaan odoo ibidda obsinee cadhifnee be borummoo aanoleen nu dhufuufi bar aanoleen dhufuufi kuni bara soba amma laale paartii tokko jaaranii gaafa jaaranii biraanu naggaallee Oromiyaa bulcha dhufe jaalatte jibbite paartii EPPO jaaran seeratu eeyyamaa fi diduu hin dandeettu. Ka diddu guyyaa har'aati. Har'a gaafa ifti jiru. Kanaaf Jawaar dura dhaabbata. Okay? Dura dhaabbata malee Jawaar qabeenyaan sobamee fooqiin bara wayyaaneetuun sobamne Jawaar fooqii fi qabeenyaan bara wayyaanee bara doolaara numarraa cadhis namichummaan kun yoo nurraa cadhe bara sanuun sobamne Jawaarin sobamaa qarshiin sobamaa hin shawwadamina. Okay? Ofin sobina. Kanaaf ofin sobee biyyuu ka isaati. Yoo barbaachisaatti. Biyya eenyu bilisoomsa eenyu abbaa xitaa. Dhugaa dubbanni abiyyi hanga lammaan as ba'ee dubbate nama dubbatee guyyaa tokko. Hanga taakkalaan achi falme nama falmee miti. Gaafa nu as miidiyaa kanarraa iyyaa turre gaafa paarlamaa irraa koomaandi poostii nama sagalee takka kennuu didee hafe. Dubartiin ulfaa oota daa'ima deettee garaa hidhattee dhattee harka baafte. Seenaa walitti yoo gaffuuna ta'e garaa olma deessinaa seenaa san kaleessaan dhiifama olii jenne malee hin dagannu. We forget it, but we never forget. We never forget. We forgive, but we never forget. Jede onno Martin Luther King. Dhiifama jenna malee hin dagannu. Waan opidoon nu goote dhiifama jennee bira tarre malee dagannee garaan kenna fayyaan qabu bees. Jireenya dhabne hedduun kenna bira. Barnoota kenna itti dhabne jireenya biyya gandaatitti. Okay? Hedduun isaanii I know ka lubbuu dhabe baay'ee jira. Garuu miidhamneerra. Tokkoon hedduun isaanii miidhamaniiru. Halkan hirriba dhabdanii miidiyaa kanarra Oromiyaan akkamii bulte. Ciniinsuun kun barqabsoo. Yoom arrafnee akka ilma namaa ciifna nuti. Yoom arrafnee guyyaa tokko mee Oromoon maali jira? Gabrummaan hegereen Oromoo eessa jennee yoom arrafnee ciifna? Gaafa tokko gadi. Kana jalaa ba'uuf tokkummaan falmachuu qabna Oromiyaa. Ilmaan Oromiyaa wanti isin hidhaamu qeerroon biyya jirtan akka dargaggoo tokkootti kan isin hidhaamu hayyuu keessan tiffadhaa, hoggana keessan tiffadhaa. Isin hima. Ani waan amma asirraa deemu kanaa fi Jawaarii fi yookaan Abiyyiin qeequuf yookaan tokko kana isaallee miti ani bakka Jawaar dubbatee zim jedhaa isin. Hundi keessan zim jedhaa waan gootanni beektanii Jawaarni hidhaa harkaan isa qabaa OMN cufaa ta'e walitti dhufna gaafa san. Ijaa wal dhufaa ta'eef kuni qabsoo wal dura dhaabbanna. Oromoon guutuun dura dhaabbate kana beekaa. Garuu har'a ifnee diinaafis karaa bannee tokko diina taanee ummanni yookaan siyaasaan hin bilchaatin ka Abiyyiin akkanumatti jaalatu. Dhaqee yookaan Amaara hojii akka dhaabatuuf hireen bannu nuti. Hiree takka illee bannu ilmaan Oromooti. Abiyyillee Oromoodha. Jawaarillee Oromoodha. Garuu gaafiin keenya duubee harka micciirree akkuma kalee yaan harka micciirree muka itti cabsinee abbaan barbaade achi haa ta'u muka itti cabsinee deeffachuu qabna gaafii keenya. Oromiyaa jala galchuu qabna finfinnee deebi'uu qabna. Kun immoo haqa lafa jiru. Kanaaf hoggana keessan tissaa. Jawaar tissaa eegaa. Jawaar ija keessan. Kanaaf diinni kaleessa baarotumsaa ajjeesee qabsoon qaccacce. Okay? Hayyoota ajjeesee meeqa akka Magarsaa Bagii ajjeesee abboomaa Mitukkoo ajjeesee Baqqalaa Dawaanoo ajjeesee nama maastarsii qabu bara sanii bara dukkanaa sanitti. Kanneen nadhii ajjeesee qabsoon Oromoo qaccaccee hafte qotee bulaa harkattii fi namootuma dhuunfaan kaanii qabsaan harkatti hafte. Namoota hagaa harkatti hafte. Kabilisoomnu gaafa mataan falmanne qawwee qofaa miti gaafa sammuun falmanne hoggana kee yoo namni si alaa ajjeese baduu keeti jechuudha. Mangaa uummataa irreenyaa uummataa mangaa ubbattanaa jetti Amaara.
Kanaaf tissee dhayi hoolaan ofii nu facaatee yoo tisseen keessan jirre jeedalan nyaata kan namni eegu hin jiru. Kana waan ta'eef hoggana keessan tiffadha. Hogganni Jawaar kutaa Arsiitti dhalate malee hoggana Arsiitti miti Jawaar hoggana Oromooti. Nama jijjiirama fidee Oromoon argatu waloon argata malee kophaatti miti. Jimma kophaatti hin bilisoomu, Arsii kophaatti hin bilisoomu, Wallagga kophaatti hin bilisoomu. Wal qabannee gabroomna. Kana keessa Opiidiyoon kutaa tokko fi qabee asirraallee Opiidiyoo ofis ergama kana nu wattu natti fakkaata. Opiidiyoon kutaa tokko ofitti qabdee naannoo tokko ofitti qabdee weellisaa naannoo tokko wanta argaa jirra kana dhaaba. Artistoonni Oromoo isin qabsaa'ota seenaa keessanis hin tureessina. Kana isinii dhaaman Caalaa Bultumee isii dhaama. Hacaaluu isii dhaama. Galaanaa Gaaromsaa isii dhaama. Achumatti cinaan qoqqoodanii artistii lama sadii keessaa fuudhanii kaawwan akka Ittiiqaa Tafarii badhe eeggatanii qabsaa'ota kaleessa Caalaa Dagafaa fa'aa Arsii keessa meeqa Kabbadaa fa'aa badhe eeggatanii ilaaluun kun hin taatu. Okei hin taatu kun hin taatu waan taaneef waliin dhiifnu. Opiidiyoon kana odoo agarru jedhifne odoo ijaan agarru argitee akkuma nama agarree badhee ilaalla malee sirriitti xiila keessa keessan akkana ilaallee dubbifna. Of sirreessa. Irritti of sirreessa. Kutaan mara weellisaa keessan jabeeffadhaa. Weellisaan kutaa kamiin jiru qooda qabsoo keessatti ka qabu artistoonni Oromoo ija Oromooti. Artistii keessan Haacaaluu irra roorrisa gaafedhan kumaatamaa yaa falmadhaa. Haacaaluu ajjeesuun si ajjeesu. Qotee bulaan tokko dhufeen falmatu. Qotee bulaan tokko har'uma ol ka'ee Haacaaluu ta'uu hin danda'u. Suuta itti ba'a. Kanaaf nama keeyoo tuqan tokkochuma nama keeyoo tuqan abbaa barbaad nama Oromoo falmatu tokkochuma tuqan si ajjeesuuf deeman namicha odoon ta'an si Oromoo ajjeesuuf deeman waan ta'eef Oromoon kumaatamaan dura dhaabbadha. Maammee tuqan isinaa pireezidaan maammee. Macarrashaa isa. Pireezidaan maammee yoo tuqan eenyu abbama barbaade haa ta'uun tuqina. Abbama barbaade. Hudhaa qabaa ajjeesaa re'aachi. Abbaa barbaade yoo ta'e nama Oromoo falmu nama qabsoo Oromoo dura dhaabbatu eenyullee abbaa Oromoollee haa ta'u. Dhukkee irraa kaasa abbaa barbaade nama qabsoo faallaa Oromoo abbama barbaade. Obboleessi keessaa ta'u dhukkee irraa kaasa abbama barbaade. Nama dantaa Oromoo dura dantaa sabaa kun dantaa sabaa malee dantaa dhuunfaati miti. Eenyullee barbitamee Opiidiyoodhaan bitamee lafa fudhatee Finfinnee keessatti modee aangoo qabatee suuf uffatee deemuu hin danda'ama. Hin danda'ama. Gaafa san lubbuu isaanii qabsiisanii wareega kennanii maallaqaa minuru kafeenu walabummaa fi warra falmate har'a xiqqeessuun immoo hin taatu. Xiqqeessuun hin taatu. Namoota miidiyaa OMN cufaa turan keessaa tokko abii nama tokko namachi keessa ture nama insaa keessa ture. Kana liqimsaa dhugaa tanallee garaa waliin ammeessinuu garaa wal ammeessuun kun gaarii miti. Oromoon kun walirra duuluun gaarii miti inni cadhisaa turre. Kanaaf amma immoo OMN cufamaa yemangaa miidiyaa akka ilaalcha Amaarri maal jette OMN waan mo'achuu dadhabdeef ETV itti duultee OBN dabalattee obboleessa isaa kaan dabalattee itti guurtee faanaa dabalattee Oromoo irra duulanii miidiyaa sooshaal miidiyaa kana akka to'atanii jiran miidiyaatota gurguddaa peejoota gurguddaa dabalatanii OMN waan dadhabaniif isa gaafa dhaamsan qabsoo Oromoo dhaamsuu waan barbaadaniif Ibaabin Magdal ka cinqillaatu dhaame Haile Sillaaseen qabsaa gaafa ajjeesu Ibaabin Magdal gaafa Lamuu Qixxeessaa Maamoo Mazammirfaa ajjeesu gaafa Hayilamaariyaam Gammadaa mataa keessa tumee ajjeesu Ibaabin Magdal keet no ka cinqillaat no nama yoo qabsoo Oromoo ajjeesan hayyuu keessa ajjeesu nama barate nama boru waa argu Baaroo Tumsaa duun Oromoo miidheebe Hayilee Fidaa duun Oromoo miidhe jettanii waan namni tokko lubbuun yoo jiraate lubbuun jiraachuun Jawaar lubbuun jiraatuun Oromoo fayyada akka gaafa du'uutitti beeka nama akka Jawaar kana argachuuf jaarraa hoggaa 40 ol nu fudhate argachuu dhabuu dandeetta osoo argattee immoo Oromoon beekee jala hiriiraayyuu odoo jiraate hogganaan ni jira dhugaa beekee jala hiriiraayyuu inni gaafi hogganni kee kana jedhee kanaaf nama akka mootiitti si afoo taa'e ofootti nyaatin Abiyyoo ta'e dheengadda agarre nuti dheengadda argine malee argine hin beeknu nuti dhugaa dubbanne qabsoo Oromoo keessatti argine hin beeknu qooda isaaniillee argine hin beeknu nuti irra qabsoofnee algaa jala bullee qabsaa'onni Oromoo waan nyaatan dhabanii sabbataan akkana garaa hidhatanii dhagaa boraafatanii qabsaa turan kun hundiin kun namni algaa jala bulee mana keessa bulee waraanaan eeggamaa ture hundiin kun nuti namni poolisaan eeggamee akkanatti deemu nyaata xibsii nyaatee fuulaan bareedee deemu hundiin kun ilmaan Oromoo abbaa barbaade haa ta'u kanaaf nuti hoggana keenna irra lolla hoggana keenna nama tuqe ija keenna nama bu'e namni OMN bu'e Oromoo irratti Oromoo balleessuuf deema malee Oromoo tiksuuf himi kanaaf qabsaa'aa keessantissa hoggana keessantissa dhaabni ani isinii dhaamu kanaaf ilmaan Oromoo gandaan ani Wallaggaa Sabboonaa Arsii Sabboonaa Jimmaa ilma Gibee Gamaa Jimma jedhama Facebookiin keessan Opiidiyoon maqaa moggaafatte maqaa qubee isaanii barreessan stated from Jimmaa University from Jimmaa jedha
كقرة جمتي كقرة جمتي دول سامو إن أبيشون يلا تطني جرا أبيشون ما خنا يسات بري يسات جوار إنش عالم بيتني أبيشون رومو هم بيتني جوار وامور موف أبا وجه دران أو بيدو كسانمان هاسوا وان تروي هم بيك تروي أوكي هم بيت وان إيسا وان كبسوك أبسا إيسا وان سياسة إيسا سجى أرار سامالي مرميتني نين نما سيرا برا تين سيرا مرما هيرو كبي سامالي مرميتن ما إيه نتاثني مرميتني ittiin baratanii heeraan dura dhaabbataa jiran isaa eenyu mee maal fiddee dura dhaabbata maal fiddee maal agartee deeggarta iskeel gabbisa aangoo barbaadeeti intinaan aangoo barbaadaniiti dhugama aangoo barbaadaniiti bilisummaa oromoo fedhan namoonni kun isni himaan itti ana abtee gaafa dura dhaabbatu maal abiyyi hojjeteetiin dura abiyyi dalageetiin dura dhaabbataa ture namichi kun faallaa oromoo deeman ta'u wanti dhuuf maaliif dantaa oromootti isaa kanaaf hoggana keessan hin xiqqeessinaa nama oromoo of dubbatu kamuu haa ta'u hin xiqqeessina abbaa fe'aa ta'u dhiisa irraa of qusadhaame waan jettan irra itti saalfattu boru itti saalfattu wanti kun seenaa beeka itti qaanfattu wanti kun seenaa fakkeenya alaabaa kan namni arrabsu ofumaa qaanfata malee alaabaan kun oromoo keessaa bahuu hin danda'u ilamee amma yeroo tokko bar waan jijjiiruu dandeettu irra godhi malee waan jijjiiruu hin dandeenye godhuu hin dandeemin waan jijjiiruu dandeettu qofa fakkeenya itti aanaa habte oromiyaaf yoo falme galata qaba malee bara kamuu seenaa bara baraa keessatti galata qaba malee namni oromoof falme seenaa bara baraa keessa galata qaba malee abadan hin kufu namni kaayoo goototaa qabate namni karaana dhiigammadaa qabate oromiyaan bilisummaa bahuu qabdi namni dheefalmatu yoomis taanaan hin saalfatu yoo guddatanii dogoggoree jedhameetuma irra duulama malee yoomis hin saalfatu garuu namni diina waliin dhaabatee hadha nama faallaa oromoo hojjetu bira dhaabbatee nama oromoo falmu nama oromiyaa falmu ati barshaneedha ati bate akkasii namni jedhu abadan ni qaanfattu dhugaas ni hima ni kuftu eessallee siyaasni kun faashina ni dabra barri akka dhaabateetti nafu ni dabra garuu seenaan dabarre seenaa qabsaa'otaa irra dhaabadhaa falmadha achirra hin kasaartan hangam fedhe oromiyaaf jettanii abiyyi yoo arrabsitan yoo xiqqeessitan oromoof jettanii nama faallaa oromoo deemu jawaar illee ta'e nama oromoof jettanii kaayoo ganamaa yoo xiqqeessitan hin qaanfattan yoomis karaa nadhii qabattanii oromiyaan bilisa bahuu qabdi jettanii yoo falmattan abadan hin qaanfattan yoo dadhabame siyaasni hin galleef jira kana jedhamtan malee oromoon haguma tokko xiqqoo isin tuffatee isin bira kutan malee abadan hin kufu siyaasni keessan maal seenaa waan ta'eef dhugaa waan ta'eef oromoon isa falmataa ture waan ta'eef hin kufu siyaasni keessa gaafa immoo lakki nuti Itoophiyaa oromiyaan beennu kunurra xabbaabota amaara hojii jedhu eegalte gaafa san kufaatiin abadan harka of nyaataa jiraatan umrii guutuu oromoon akka diinaatti isin laalaa jiraata maaliif ilmaan isaatti dhabe sabboonummaa keessatti obboleessa kee yoo taate si jibbuu eegalaa nu gaafa san kun oromoof hin falmu kun diina akkasis ilaaluu eegala ollaan keellee jechuu gaafa san beeka ollammaan ati fira kiyya hiriyaan ati fiyya kiyya jettu akkasis ilaaluu eegala gaafa san hardhaaf immoo jarri kun akkasiin jechuu danda'a isinitti hin fakkaatin siyaasni kun ni dabra kanaaf namoota siyaasaallee ilaaltanii namoonni siyaasaa tokko gandatti hirkatanii ani waan kutaa kana ta'eef nu dhiibanii ani yoo isin hin jedhan utaaltanii miira keessan seenina mira keessan seenina utaaltanii mira keessan seenina hangaasan har'a gadi bahuu hin danda'u kutaa tokkotti hirkatee hangaasan irraa baradhaa mee nama isin afoo ture irraa baradhaa gabbayee mooraal giraawundii kamiin mee amma wallagga keessa dhaabata hangaasan mooraal giraawundii kamiin shawaa keessa dhaabata dhaqee fayyaalessaa hin beekamu hangaasan fayyaalessaa garuu bakka jechi takka summiidha afaan keetii eegasee bahe hin deebi'u kanaaf eeggataa waa dubbadhaa aartanii humaamatti hin bu'ina kanaaf namoonni har'a jimma akkasii jimma kulloo dadhabe akkas jettanis seenaa jalaan baatan maaliif jimma lafa oromooti lafa seenaa qabu jimma abbaa jifaar lafa seenaati baradhaa akkuma dirree aanolee lafa seenaati kanaaf baradhaa waallee aga tokko kanaaf seenaan kun hin badu waan ta'eef oromoon seenaa kana itti fata waan ta'eef namichi waan san xiqqeessu ofumaa xiqqaatte namichi yookaan aanolee arusii jettee amaara hojii arrabsitu fotoo kee kan dhoffattee deemtu ofumaa xiqqaatte as baatee arusii yookaan seenaan kun viidiyoon kun barabaraaf ta'a beek dhalootaaf ta'a gaafa bilchaatte ijoollummaan kun ni dabra warri asirra jiru baay'ee isaanii dargaggeessa ni dabra ijoollummaan kunis ni dabra siyaasni kullee ni dabra bara wayii nama keessa gabbahuu saalfatta bara wayii akkana jedhee kanaaf waan kana irraa of qusadhaa abiyyi aga feete yoo arrabsite yoo qeexe dantaa oromootiif guddatu dhiifama gaafatte abiyyi nama dhuunfaati nama tokkorra yoo duulte nama dhuunfaati namicha san kophaatti ergitee dhiifama gaafachuu dandeette yookaan wal dhaba qabaaf namicha san abaaraas hin jedhan malee kutaa garuu waamtee wallagga feeri ummata miiliyoonota lakkaamu jechuudha arsii yoo jettu
ummata miliyoona 13 oli qabaarta kunno awaash irraa kaasee haga waa beegama oli qabaarta kan akkasi baradha kanaaf siyaasa oromoo irraa yoo xiinxalte nama tokko yoo siyaasa isaa jibbite ifatti namicha san mormi malee kutaa inni itti dhalate jimma duraanuu akkasi jimma qabsaan hin jiru caalii shonee fa'aan jiranii fatansaa iluu fa'a kanaaf ila raayyaa abbaa macaa fa'aan qabsoofne abbaa keessatti raayyaa bashiir fa'aan qabsoofne kanniin laaluun barbaachisa kana waan ta'eef ofiitti saalfanna waan ta'eef waan hadha dubbannu kana boruutti saalfanna waan ta'eef irraa of qusadhaa abiyyi gorsuu yaalaa nu dantaa oromoo dura dhaabbattaa dantaan kun siyaasa warri isiniin galle kunoo xiqqoo karaa isin argisiifne miti siyaasa South Africa akkam fakkaannee siyaasni keenya kanaaf morminaa jenne abbootii amantii jalatti akkan dhokannee kanaaf morminaa turre namni yookaan namni har'a wallagga dhalate yookaan namni gujii keessa dhalate yookaan ka amantaa biraa hordofu yookaan ka shawaa keessa dhalate na caala amantaa islaamaatti naanu gaafa abiyyi amantaa musliimaatti hirkatee sheekota sossobatee deemu jara na lakkaa namichi kun sossobatee nu nyaachuu edaa gaafa na caalatti naanu ani maatii musliimaa keessa dhalate haadhaaf abbaan kiyya guutuun sanyiin kiyya guutuun narra itti aantaa narra falmatta yoo taate ta'e of sobaa jirta duudhaa arsiis narra beeka yoo jette taate sirra beeka yoo taate fidiise wal gaafanna kuni of sobuu taati namni arsitti dhalate yookaan qorqalbii wallaggaa tokko nama achi dhalate ol beeka of sobaa jirta hin sobda hin beektu waan ta'eef kutaayyuu kanaaf falmanna waan ta'eef waan falmannuuf beeka waan itti wareegamnuuf beeka oromummaa kanatu nama sirraa kaasa kana waan ta'eef amantii jala dhokatanii sheekota qabatanii guyyaa har'aa kana sheekota tokko qabatee abiyyi siyaasa isaatti geeffachuu barbaada warri charchii silaa duukuma irra namoota hagaa malee gara wallaggaa warra sabboontoota didee kana malee gara iddoo qilleessaa abbichuu koo jedhaniin maaliif amantii amanani namni hundi tokko beentee eega beentee taate beentee yoo hoggane akkasii amana namni charchii keessa jiru amanaan irraa fudhadha kanaaf nuti immoo ilaalcha amantiititti osoo hin taane oromoon akka sabaatti akka oromootti walabummaa isaa waan itti qabsaa'ee badhetti akka hin ganne kanaaf irraa haasaa jirra kanaaf abiyis gaafa qeenno kanarraa haasaa ture peenteen tokko ijoollee wallaggaa baay'inaan peente maaliif abiyyi akkana dura dhaabbatani maal amantii yoo taate bari isaatti itti aana kanaaf waan gootanis waan godhaartan kana laalaa osoo gootanii bareeda kun ergaa fiiche laalaa namicha kanarratti naanne maaliif abiyyi peenteedha bar musliimaa miti abiyyi abbichuun akkasii eessa beekta abbichuu nama peentee isa hojii charchii taa'u ol beektaatti namichi musliimaa sheetti asirratti teessee sheek of hin jettaa abbichuu anatu beeka eessa beekta abbichuu anaa ol hin beektu nagaafadhu barbaachisa anaa ol hin beektu anarrallee darbitee immoo Tsaggaayee Araarsaati ol hin beektu Tsaggaayee Araarsaa peente Hisqeel Gabbisaati ol hin beektu abiyyiin okay hin beektu waan ta'eef xiqqoo meessa kanni jedhe ati qorqalbii masgiidaa warri masgiidaa qorqalbii masgiidaa beektan malee qorqalbii amantaa keessa jirte qorqalbii amantaa ortodoksii beekuu hin dandeettan qorqalbii amantaa protestaa nama achi keessa jirutu beeka namichi achi keessa jiru gaafa falmu ati cadhisuus namichi kun maa falma ittee shakkuu sirra jira malee ani si caala beeka abbichi yoo jettu taate dogoggorteerta okay dogoggorteerta Hisqeeliin caala abiyyiin beekaa yoo jettu taate Tsaggaayee Araarsaa caala anatu abiyyiin beeka namni jedhu sheenni tokko as yoo jiraat dogoggorteerta karaa dogoggoraa jirtu si galee namichi peentee keessa ture yookaan namichi ortodoksii keessa jiru tokko sheeka tokko olitti anatu beeka qorqalbii sheekaa yoo dogoggoree jira dogoggorteerta si galee qorqalbii sheekaa nama amantaa san hordofu nama ganamaa galgala duudhaa san hordofutu beeka malee nama ganamaa galgala isa hojii bahee galutu beeka malee nama ilaala dhaabatee amantaa badhee ilaaluu miti ka beeku ka musliima beeku nama keessa seenee ittiin jiraate beeka malee namni alaa beekuu hin danda'u qorqalbiin amantaan sun maal qabaa kaayoon isaa maali doktariin nama keessa jiraate beeka kanaaf irraa dhaabbadha hayyuun tokko yoo ka'ee falme maaliif falme irraa shakkaataniin karaa kana osoo ta'e itti agarsiisu yaala abiyyoonni akkanatti qeennuuf abiyyi qorqalbii isaa qorqalbii amantiiti qorqalbii amantii namni hundi tokko namni walqixxummaa fakkaata garuu walqixxummaan amma inni deemuun kun oromoo miidha kanaaf dura dhaabbanna nuti hadhi kee kasirraa fudhatame akkasuma haa taa'uudha abiyyi bakka akka fudhatee bakka cal'isiin hin jedhaara bara kun immoo wal nu dhabsiisa waan ta'eef egeree oromoo hintisu waan ta'eef dantaa qabsaa'uun itti wareegaman hintisu waan ta'eef akkana wata immaa opiidiyoon taanu reemaa deebnee hundi kennaa maaliif alaaf maa falmina opiidiyoo taanee dabballee taanee abbichuu koo hidhaatiin lafa fudhanneetuma siyaasni silaa onnoodha faashinaa hin dabraa bara wii gaafa kan dhokannee biyya alaa deebinee injiraan dure akkuma kun warra wayyaanee kan sassaamatanii mana fa'aa ijaaratanii ruuqatanii oromoon illee jiru bara mana Ameerikaa kana ijaaratanii sassaaqatanii sabboonaa fakkaatanii dubbatan wal beenna waan ta'eef xiqqoo argitee oromoon hin argu namni hin argu hin jedhina ummanni oromoo isin arga dhiigni wareegamtoota lafeen gootota isin arga kana mara
nama mana Finfinnee fudhatee seenaa duudhaa sabaa awwaalu kanaaf hin wareegamne qabsaa'onni kaleessa akkuma keessan aangoo qaban turan Hayilamaariyaam Gammadaaf akkasuma aangoo qaba turan mootummaa keessa hojjeta turan sammara dhiisanii oromummaa gabaa addabaabaayii fannifaman Maammoo Mazammil fa'a addabaabaayii firdiin osoo lubbuun jiran akkanatti osoo namni kumaatamne yaa'ee ilaalu tushaan fannifaman haadaan qawween hin duune haadaan fannifaman turee jiloofa baala keessatti tushaan fannifaman cinaan kola'ee cinaan tushaan fannifame oromoon haajiilu jedhanii addabaabaayii baasanii haadaan mukatti fannisan jechuudha namni kana yaadanne lakkiin qabsaa hadhuma dhagayee qabsama jecha dhagayee nama seenaa san yoo yaadanne inni yoo sin quunne ta'e inni yoo hirriba sin orgine ta'e ati qabsaawaa miti seenaa yuun beektu seenaa barachuu oromummaa barachuu akka itti asgeen kana abiyyullee yoo laallu haga tokko ka hanqatu waan kanatu hanqata seenaa oromoo irraa fagaatee seenaa amaaraa keessa guddatee ilaalcha amaaraa keessa guddatee charchii keessa guddatee charchii keessi baay'een isaanii ilaalcha amaaraa qaban charchii amaaraa keessa guddate charchii makaana yesuus ittuun guddanne utuu charchii makaana yesuus guddatee akkuma ijoollee wallaggaa qorqalbii bilisummaa falmata charchii amaaraa keessa guddate waan ta'eef charchiin amaaraa fakkaataa kenna oromoo kristaana ta'e amaaraa fakkaataa ka musliimaa araba fakkaataa ka biyya kenna akkana dhee dubbadheera tanaan kun dhugaa musliimootaan oromoodha malee araba fakkaachuun nurra jiru uffanni keenya araba fakkaachuun qabu haalli itti nyaannu araba fakkaachuun qabu akka itti fuunu araba fakkaachuun qabu oromoo fakkaachuu qabu kanaaf kenna ka musliima ta'e araba fakkaata ka kristaanaa ka'e amaaraa fakkaata kana jalaa deebi'uu qabna oromoon barti jidduu keessa dhufnee maal fakkaata haalli kiyya maal fakkaata uffanni kiyya maal fakkaata nyaanni kiyya maal fakkaata duudhaan kiyya kam isatti deebinee amantii kennallee qabannee jiraachuu kanu kaayoon qabsoo oromoo malee ebaluu amantii siifilee ati kan hordofi kanaaf kenna ka kristaana ke amaara fakkaata jennee abiyyillee akkasuma amaara ta'ee ka amaara fakkaata kanaaf fakkeenya kana xiqqoo gara sabboonummaatti nu haa deebi'uudha kan jechaa jirru malee abiyyi achi haa ka'u edanuma achi haa buqqa'u osoo jennee namaayyuu hin qabnu achi dhugaa dubbachuuf eenyu achi haa kennu kun dhaabolee oromoo wal nyaatanii tokkoffaa achi ol kennee biyyi sun qilqilqil wali jetti amaarillee u'uu jetti akka itti jiran rakkisa kan opiidoon kana waan beektuuf siyaasa kana irkattee numa qofatu beekaa bakka yoo hin jiraanne jiraachuu hin dandeettan jechuu barbaadde akka opiidiyoo akka tigreen gaafa nu jiraanne amaaraaf oromoo wal nyaatti Itoophiyaan akkas jechuu barbaadde kanaaf siyaasa kanarraa of eegaa ilmaan oromoo ni jiraata abbaan barbaade kee abiyyi mataan dhaabatee opiidoon mataan dhaabbattee akka jirtu abiyyi hoggana opiidoon mataan dhaabbattee baddee oromoon wareegama isaatiin ni dhaabbatti oromiyaan wareegama ilmaan isiitiin ni jiraatti ana kana amana kun aadannoo kiyya oromiyaan hanga namni oromoo qal'aan tokko jiru haga namni oromiyaa kana dhalatee alaabaa tana ijaan arge jirutti oromiyaan dhiiga wareegamtootaan ni jiraatti itti fufti akkana amanaan kana waan ta'eef eenyu abbaan barbaade badee galata dhaba malee galata dhaba yoo oromoo hojjete garuu seenaa bara jawaar har'a yoo du'e seenaa qaba na amana ila seenaa bara baraa siidaa onnee oromootaa keessaan baane qaba har'a yoo du'e dana yoo du'e nama tokko fe'ameetu yoo du'e jechuun nama waan ta'eef igale ngwan wara mootummaan marsee waan tokko godhuu hidhuu miti fe'ameetu du'e guyyaan ga'ee fi osoo du'e nama seenaa qabu kana waan ta'eef seenaa kana falmannaa waan irraa falmannu hubadhaa ka ergaan kiyya kana ka falmannu oromiyaa namarraa ikaasaa jiru namo yeroo tokko waan abiyyoon qaannu hoggana waan ta'eef irraa namarraa ikaasa sirnarraa haasaar sirna nu gabroomsuuf deemu sirna opiidiyoon diriirsee izeemaa irraa haasaar siyaasa biyya sanii yookaan nama dhuunfaa addisuu aragaa qeequu dandeetta arrabsuu dandeetta amaara jechuun sirna isaan diriirsan san irraa haasa'uu jirra malee nuti ati eenyu ka sirna kana ijaaruuf kaayo nadhii gammadaan du'e kaayoon ittuma fufe oromiyaa waan jedhu kaayo malee ilmi namaa ka wareegamu yaadaaf wareegama malee ilmi namaa wanna mul'atuufi miti oromiyaan ni jiraatti jettee eega amante oromiyaan hin jirtu namni isin jedhu ollaa kee jiraatte diina jechuun namichi yaada kana itti fufsiisuuf dhaloota timtee dhaloota dabarsuuf wareegama waan si gaafatu waan ta'eef ati wareegamtee dhiiga keetirraan tarkaanfattee yaanni sun itti fufee oromiyaa bilisumsa jechuudha. Eritiraan hoggaa soddoma falmattee bilisummaa baate hoggaa soddoma qabsoo hadhaawaa ilmaa isaatti fixatanii maaliif bilisoomuu qabna jedhanii namni du'aa akka dhufullee bilisoomuu qabna yaada waan ta'eef. mootummaan Itoophiyaa gabroonfataan barasanii maal jedha lakki isin Itoophiyaa jala jiraadhaadha yaadaa bar Eertiraawillee ta'e cinaan namni tokko bar bakka nu Itoophiyaa taanee barbaanne hin dhabamu barasanis tokko lamallee taatu yoo hundallee ta'uu baate hin dhabamu Oromiyaa keessallee lakki Oromiyaan hin jirtu akka masiin fe'isaa lakki Oromiyaan barbaadu Itoophiyaa keessallee hin jira hin dhabamu garuu dhiiga qabsaa'otaatiin yaanni sun ni injifatamaadha itti jiru kanaabe siyaasa jechuun kana malee nama dhuunfaa Jawaar Abiyyi Lammaa nama jechisu naannoo waan nama waamsisuun qabu yaada san eega qabatte namni yaada san deeggaru Tigreellee ta'e hin deeggarta wajji qabsoof maal abaa of Tigreen wajji qabsaan turre
Shaabiyaa wajji qabsaan turre. Wajjin meedaa tokkotti wareegamaan turre. Sumaalee wajji wareegamaan turre. Gaafa dammoo dantaa Oromooti wal dhufe qawwee wal adda aadaa Oromiyaaf dhuftaa jedhanii aabaa ofii Sumaalee wal fixaa ture wal lolaa turan. Gaafa immoo itti hammaatte waliin dargii tuman. Gaafa ay Oromiyaa nu haga Awaashiitti kiyya gaafa Sumaaleen jechuu eegalte Sumaalee Ziyaad Barree qawwee itti qabanii dhukkee irraa kaasan. Wareegama jidduu lamaan kanatti mootummaan dargii gara naantuma mootummaan Ziyaad Barree illee kaayoo isaanii waan beekuuf isaan Oromiyaa ijaaruuf deemanii harkatti qaban waan jedhuuf isaan fixuu barbaadu. Cinaa immoo qawwee isiniin kennu nu Sumaalee jedhaa falmadhaa jedhaan. Harkatti qaba gaafa isaan akka isaan Oromiyaaf dhaqan waan beekuuf kanaaf Jeneraal Hussein Bunee Daraaraa maal jedha ani Sumaalee abboo jedhii falmadhu jedheen Ziyaad Barree gaafa san haga Awaashiitti kiyya jedhee Sumaaleen dakana ol dhufe. Wallahi yani Oromoo jedhee manaa ba'ee Sumaalee jedhee deebi'ee falmadhu jedheetuma hoggaa shanii dhabee mana hidhaa Ziyaad Barree keessatti. Jaarraa abbaa gadaallee akkasitti hidhame hoggaa shanii ol hidhame. Hidhamanii hidhaa fixatanii bayan. Kanaaf seenaa kana beekuun barbaachisa. Nama hojii qabsooftuu abbaa fedhe haa ta'u ofirra abbaa fedhe. Oromiyaatu qataanaan diina keetti qabeetti gargalchita. Obboleessa keessa yoo ta'e. Fakkeenyaaf masiin feesaa Itoophiyaa malee Oromiyaa arguun barbaadu inni bakka Itoophiyaa malee. Immoo Itoophiyaan sabaaf sablammii keessa irraa daangaan kenna eessaadha beekuu qabna. Haqa kenna qabeenya kenna mana kenna beekuu qabna mana itti gallu. Namni sabsabaa yaa'ee badhee keessa taa'u uummarti galgala mana ofiitti galla. Nu eessatti galla? Oromiyaatti galla. Itoophiyaan leewta. Itoophiyaan bakka sibsabaa itti walii gallu malee ka hunda kennaati malee ka kophaatti kiyyaa fi kennaan garagara. Namni waa adda qabu akkuma burcuqoo reefisatti agarsiisa kun kiyya eegata kiyya. Qe'ee nuti illee miti. Kanaaf kiyya eegatti abbummaa fudhatta jechuudha. Oromiyaan tan Oromooti. Akkasi. Itoophiyaa walitti qabna malee Itoophiyaa keessa jiraachuu walitti qabna Oromiyaa eenyuun walitti hin qabnu. Oromiyaan tan Oromooti. Akkasi qabadha. Oromiyaan tan Oromooti. Oromiyaan biyya Oromooti. Maqaa isaa irraa kaasee. Kanaaf Oromiyaa biyya abbaa kiyyaadha Oromoo yoo falmatu. Abiyyi immoo Itoophiyaa innaa taagareedha. Kuni qorqalbii Amaaraati. Oromiyaan biyya haadhaan hin waamu Oromoon biyya abbaa kiyyaa jedha. Malee biyya haadha kiyyaa jedhu. Jarmanii hodhatte my fatherland